Eduunko egawaninole kari famenya kedi walisan walla halkan barin qabne du'a kee amanuu nutti ulfaatulle guyyaan du'a keetii dukkana taatulle halkan barin qabne oromoo mudate mul'anni kee dheeran adawaan gufate hacee koo goota gaafa rakkoo saba keeti bosoo ta'uu yaaddu hirkoo yaada kee jijjiirtee maaf gatte saba kee maatii keellee gatte maaf dhufte mana kee hacee koo maal taanan addaan kutte kaayyoo si galaafataniin nu boochisan wayyoo walirraa fagaanne kunoo dugda garaa ta'anee natti dhiiste deemtatisoo seenaa garaan ba'anee haceen maal godhere maal godhuu dhabere maaliif manaa ba'ee alatti hafere harka nyaachifne nu nyaatee si qabate kiyyoon gootummaa kee beeytee si lagattu biyyoon osoo jirtuu jettee nu jajjabeessitu osoo jirra jettee fagoo kaleessitu hiree kee kutanii karatti haamanii gadda irraan baanen saba kee dhaananii har'a silaa duuteef du'aa kee faarsanii kalee irra aantaaf lubbuu kee aarsanii maaltu isaan gaafata warra harka dhiiga hunduu dibbee sobasii rukutaa fiiga warri dhiiga oromoo kalee xuuxaa guddatan jara maaltu amanaa waa'ee kan kee dubbatan ka du'e faarsuu ni beekuu garuu du'an oolchanii eebbisaa ajjeesanii daadhii itti aansanii hace sar'a nyaatanii tarree gootaatti ramaduu guyyaa nu sobuuf booyanii halkan gammachuu ragadu inni har'a kijibaan sobeesiif dha'u dibbe isa jiraas nyaatanii jiraachuu keetuu jibbe kalee diina keenna jechaa du'a sitti labsanii har'a duutee argamnaan du'aa kan kee faarsanii hacee koo dhageettaaree jiraatte ol kaataare yartuu kijibaan nu gubde ragaa itti baataare erga si ajjeesanii guyyaa maqaa keetiin dhaadatu halkan saamicha lafa osoo jiran siidaa dhaabatu keenya yoo itti dhiisan sila naman dhiisu dubbii keenya takkan taane otoo jirru nu takkan jirre maal godhu akkan jirre jiruu faana gargar baane itti dhiisne sila bagadin keenye walii gallee yoo kana naan galle hacee koo waa'ee keenna jetteetu of nu barsiifte kalee ofiif jiraatteen beeytuu saba keetiif malee yaaddoo saba keetitiif osoo boqonnaa hin qabne imalli kee gufatee lubbuu kee du'aan dhabne godaannisa seenati akki itti sidhamne nu jalaa si saamattee biyyoo waa hilaa hin qabne tasa sidhamne jedhee keessi keenna hin shakkine dhugaa dubbatte malee axeennullee hin yakkine dhugaati dubbatte har'a du'aaf silaate harka dhiiga barate kunoo shiraan si nyaate harki haree kan nyaatu dina ofii malee harki haree kan lolu dina ofii malee nutu of kenneessee eenyutu nu jaale numatu of kenneessee eenyutu dhiigni kee jigeena fugumaan kee ni baafama siidan kan kee dhaabbate siidan diinaa raafama ayyaa du'a duutumte hacee fuute maaliif diina isaa hin fuune seenaa dhiigan sararte malee hacee koo atin duune namni seenaa hojjete bara guutuu jiraata seenaan isaas lalisee dhaloonni dhalootaaf laata osoo kan du'e galee galtee argita waan hedduu akkatti sabni kan kee guggubatee siif gaddu qaanqee keettu faca'ee nu boba'a garatti gubata keessa ofii hin himatan maratti addaggeessa fuun beeyne si hambise karatti lubbuu akka tasaa baatu
ama biyyo nyaatu seenaan sirraan baatu maaltu lammiif kodeessaa ganaa maaltu lammiif kodeessaa ganaa. Acee koo sillee dhabnee sillee obsuu dadhabne saba kee gabroonfate dukkanti daangaa hin qabne alagaan safuun beene maatii kan kee raaqeka harmee tee boochisanii garaan isii daaqeka gudeen tee guddattuun tee gadda keetiin kutte abdii kaayyoon isii kanaa miti mul'ata dheeraa qabdi. Abjuu kee qancarsanii hawwii kee hambisanii akka gadda kee hin teenneef maatii kees rakkisanii jaallee tee ishee gaarii haadha ilmaan tanteeti jiituu ulmaan fixatin deettuu adda qanafa ala keessan deemanii isii boochisuun fafa. Jaallee tee malli dhibee mormishii gaddaan cabe akkamiin obsee taa'a garaan goota ofii dhabe kan oolman ishee sitti ulfaate jaalallee tantee qaalii oolman biraa haa hafuu kophatti gatuun maali. Oolmaa keetti ulfaate jettee faaruu barsiifte atuu silaan dhaammanne har'a eenyutti dhiifte. Waan keetti ulfaatee ka'anaaf feenaa oolse rakkinaaf gadadoo kan nafaan argitee anoo humnaan qabu waa tokko siin godhoo. Du'ee baaduu sillee haal sillee irraanfadhu. Har'a sarka dhiigattiin maatii kan kee qabatu kumaara siyaasadhaa dhiiga keetiin taphatu Haacaaluun nuuf hiriyaadha wajjin baranne jedhu jiraachuu kee jibbanii du'aa kee faarsuu fedhu. Akka waan saba kanaaf wanti fooyyessan jiru sitti of qixxeessanii miidiyaarraa tirtiru goota ofiin jettanii gootummaan keessan maal fa'a? Diinni harka dhiigaa hoo akkamiin goota ta'a? Gootummaan isin qabdan hidhuu fi ajjeesudha. Jijjiiramni keessanis Oromoo balleessudha. Isa dhugaa dubbatu harka diinattiin dhaantu. Ka du'e galeen himatuuf tarree gootatiin waamtu. Akka waan leencaaf deeroon galma tokko qubatu goota keenya siin jechaa waa'ee kan kee dubbatu. Bakka kosiin baay'atu bakka tortoraaf raqaa yoo taayee taate malee aceen maal godhaa dhaqa. Gaafa isin saaxilee jiru isin yaachise gaafa qeerroo duratti saree isin nyaachise gaafa aceen geerrare gaafa aceen bookkise gaafa galma keessatti dhiiga isin boochise hojii keessan saaxilaan salphinaaf dhokattanii har'a inni boqonnaan hiriyaa godhattanii. Eeyyeni isinillee hiriyaa namaaf yaaddu siidaa yaadannoo isaa kanaaf biqiltuu dhaabdu uummata gaddaaf taa'u misooma barsiiftanii hiriyyummaa qabaachuu kanaan agarsiiftanii kalee wajjin barachaa erga hiriyaa taatanii silaa hiriyaa jechuun kan lubbuu waliif laatu hiriyaa dhugaa jechuun kan summii waliif nyaatu silaa sun hunduun jiruu har'a eessaa yaatanii daldala siyaasatiif miidiyaarra baatanii. Kana sabni jedhee diina gammachiisaare oduu isaan bukeessan qeerronitti dhiisaare dhaloota qubee sobuun ni danda'ama seetuure goota keenya jettanii haceen dhaadachuu feetuure diraamaa keessan dhiisaa yoo baastan baasaa dhugaa guyyaan Haacaaluu qabee isinis nyaata dhugaa gumaan isaanii baa Haacaaluun laman du'u goljaaf karkarroon marti Haacaaluu bakkan bu'u afaaniin goota jechaa akka gootan gootanii amma imimmaan dharaa eenyuun sobuuf boottanii. Waan hin taane maaltu jira shira ormaan kakaalamne amma keenyu otoo beeknu amma keenyu gahuu dhabne. Jabaan kennan guddatu kichurratti haamama Oromoon gaafa du'e goota ta'ee waamama diina ajjeese jedhu ofumaa ajjeesanii diinni isaan jedhan kami fira of fakkeessanii akka waan fira taanee nutti of qixxeessanii. Diina jechaa lallabu arrabni jaraa daba diinni naafxanyaa caale eessa jira yaa saba har'as diinni Oromoo ilmaan naafxanyaan hore isa dhiiga qeerrotiin utaalee aangoo kore isatu nyaate hacee ilma sabaaf dhalate
ani keessani jedhee diinni dabaaf kakate. Nutu dhugaadha jedhee kakuu isaa fudhate, hattichi harka dhiigaa kanaaf kakuu kutate. Isintu hiree isaa karatti qabee bute, daldala siyaasatiif isintu kichuu kute. Har'a eenyuun sababuuf shira barattan shirtu, isin hamilee kamiin uummata addaan cirtu. Goonni gootummaa isaatiin saba isaatiif falmate, isintu dhugaa haalee dhiiga isaatiin taphate. Diinni dhiiga kee dhuge maqaa keetiin misooma, sabni kee gadda keetiif nyaataa dhugaatii sooma. Maatii kees biqiltuu dhaabsisu ashaaraa magariisa, gubata keessa jirru aceekoo galmee seenatiif dhiisa. Dachii samiin dhagaa mukti maqaa keetiin waamama, guyyatti biqiltuu miliyoonni maqaa keetiin dhaabama. Obbolaa keessuma afaan qawweetiin mana hidhaatti darbanii, kenna gubata malee aceekoo qabbana maal argani. Kan du'e hobbaafate osoo jettu aceekoo kunoo atuu hobbaafatte, osoo saba keetiif gubattu kunoo duutee biyyoo boraafatte. Atuu jettee bara ceekoo seenaa rirmin nyaatu, onnee kenna keessatti ijaaratte siidaa dhaloonni siif baatu. Kufaatiin keeni qaaqaalii koo Oromoon bakka kufetti nafu, siddu'ee awwaalame jechuun aceekoo jechi kun anaaf safu. Du'a kee amanuu dadhabne aceekoo rabbi beeka, sabni kee abdiin kutanne goota koo har'as sagalee kee eega. Akkamiin saba ta'a sabni sagalee kee dhabe, qaroon isaatu qabnaan aceekoo Oromoon gaddaan cabe. Lafee miladhe kaleena kirkirte, caraanee warqame qoonqoo na buute. Caraanee warqame qoonqoo na buute. Hiseene edaa kinubaane, hiseene anatti fakkaane, hiseene anatti fakkaane. Seenaan keessiif barraaleen cakoo sila seenaa rirmin nyaatu, yoomillee si yaadata sabni madaa kee baatu. Situ seenaa hojjete seenaa sabni hin daganne, situ dhugaa dubbatee lubbuu kee sabaaf kenne. Jetteeni itti himte dhugaa diinni dabse, situ onnee guutuun dubbii itti cabse. Jetteen kaa goota koo, ka'een itti cabsee aarii koo baafadha, lubbuu koo wareegeen aalii koo aanfadha. Jetteetiin hacee koo lammii kee aanfatte, seenaa nutti dhiiftee biyyoo boraafatte. Jireenyi dhuunfaa kee takkuu si yaachifne, lubbuu tee jaalattee saba kee hin caalchifne. Lammiif osoo yaadduu lafeen tantee cabde, lubbuu tantee qaalii gabroonfataan dhabde. Nutis ni kafalla wareegama dhufu, dhaloota utubaa kaayyoon kan keen kufu. Hacee ilma hundeessaa goota hojii boonsaa, osoo kenna jennuu sidhamne of keessa. Sidhamne jennee too callifnee teennaare, dhaabbatu qabsoon dhiigni kee taraare. Hacee gadda keetiin godaannisa baanne, siif jira dhaloonni amaanaa kee nyaanne. Hacee koo goota koo oolmaa keetti ulfaate, raafame kaasamni gadda kan kee baate. Tokkoome sabni kee gaddi kee tokkoomse, garuu of biraa si dhabuun onnee kenna cabse. Leenca jechaaf gochaan saba seene onnee, duuti oolchaan qabdu silaa si oolfanne. Goota koo seenan kee kumaatama kuma, hacee koo waa'een kee yoom himamee dhuma. Galma gaa hacee koo karoorri kee maru, siif dhaabbata siidaan dhaloonni irraa baru. Gubata sabni kee xiqqaa guddaan iyyee, nagaan boqadhu kaa siif haalaaftu biyyeen. Nan hima waa'ee kee nan himan cal'isu, hacee koo waa'een kee saba kee raffisu. Nan hima waa'ee kee alleellistuun saba, hanga lubbuun jiru of keessaan si qaba. Nan hima waa'ee kee alleellistuun saba, hanga lubbuun jiru of keessaa si qaba. Nan hima waa'ee kee callisuu argee, Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroon, biyya goonni miirree dachee kiirra margee. Nan hima qabda seenaa cima, nan hima qabda seenaa cima.